Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz gahuu baatus galmeen seenaa yoom dagatte. Warri jaartan galatoomaa markaza maqaa isaa xumurtan quraana baga gammaddan, congra. Warri xumurtan quraana baga gammaddan, congra. Amiirra markazaa irraa. Warri akka Doktor Amuu Qaasim Mandooyyuu jira. Warra akka Doktor Amuu Qaasim Mandooyyuu jira. Warra wajjin hundeessine Habiib jedhan hidhaa jira. Warra wajjin hundeessine Habiib jedhan hidhaa jira. Warra wajjin hundeessine Habiib jedhan hidhaa jira. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte. Jaalallee keeysan Habiibii waliin bagatti fufsiifte. Mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte. Hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate. Caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte. Baga dhalootaaf hambifte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte. Jaalallee keeysan Habiibii waliin bagatti fufsiifte. Mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte. Hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate. Caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte. Baga dhalootaaf hambifte. Maqaa Rabbiitiin jalqabnee ergaa teenya mee asirraan. Qotta waliin itti fufnaa bakka himuuf deemnu barraa. Caalaa khalqii bareedaa koo imaama ambiyaa mara. Nagaaf rahmatatti buusaa qottaan afaan hiriira. Arra kottaa waliin deemnee dheyne barraa caayaa dheeraa. Caayaa gaarii maqaa gaariin banamte teessoo gararraa. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ibboommee wal baraa. Goota jaarraa kanaa irraa nuuf qaayaa yaadannoo sarraa. Goota jaarraa kanaa irraa nuuf qaayaa yaadannoo sarraa. Akkam bannee dhalootarraa seenaa seenaa jijjiira. Akkam bannee dhalootarraa seenaa seenaadhaan jijjiira. Lagaaf tabbaa gaara bahee osoo hojjetu uummata isaatiif. Goota roorroof harka kannuu didee gahuuf galma isaatiif. Walaleessee yadaleessee dubbatu quuqa uummataatiif. Karaa hundaan dhugaa qabu adliin uummata isaatiif. Lolee lolchiise bokkisee geeraree sagalee isaatiin. Lolee lolchiise bokkisee geeraree sagalee isaatiin. Galma gaheef gahuu baatus galmeen seenaa yoom dagatti. Galma baheef gahuu baatus galmeen seenaa yoom dagatti. Warri jaartan galatoomaa markaza maqaa isaatiin. Gootatu goota yaadata hambisuuf seenaa gootaati. Gootatu goota yaadata hambisuuf seenaa gootaati. Faana dahee turree isaati dabarsuudhaaf dhalootatti. Ustaaz Ahmad Saadiq baga nuuf jaartan maqaa isaaniitiin. Obboleessaa keessa Nabiif waliin baga yaaddanitti. Giriit ta'uus harka isaatiin isin barsiisaa isaati. Nuuf haa baasuu mana hidhaati naaf wal argaa jannatatti. Nuuf haa baasuu mana hidhaati naaf wal argaa jannatatti. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte. Jaalallee keessa Habiibii waliin bagatti fufsiifte. Mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte. Hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate. Caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte. Baga dhalootaaf hambifte. Maqaa isaanii moggaasanii barsiisaadhaa jiran diini. Markaza diinii hundaa'ee hawaasa biyyaa bahaniif taligaalee jireenyarraa qooda fudhachaa jiranii. Dhiibamanii dibamanii biyya isaanii bahanii bahaa jiruu isaanirraa barnootarraa fagaatanii, dhama buusee dhabni jiruu addaan baasee barnootaanii, dhama buusee dhabni jiruu addaan baasee barnootaanii, ta'urraa yoo deemne wayyaan adda bahan haadha abbaanii, ta'urraa yoo deemne wayyaan adda bahan haadha abbaanii. Akkasiin deeman hundinuu gaddisanii ardaa isaanii, sammuu duwwaa gariin ta'us warra karatti dhaabanii, diinii fi dileedharraa qooda dhaban dhibdeedhaanii, diinii fi dileedharraa qooda dhaban dhibdeedhaanii, isaan santuu arra carraa barnootaatiin harkatanii ustaazotii adda addaan baraa jiran diin isaanii, ustaazotii adda addaan baraa jiran diin isaanii, ustaazotii adda addaan baraa jiran diin isaanii. San keessa arra khallaaluu barattoota moggaasanii maqaa isaaniin, san keessa arra khallaaluu barattoota moggaasanii markazanii, san keessa arra khallaaluu barattoota moggaasni markaza isaanii, Ustaaz Kamaal Ebboodhaatiin moggaafatan caayaa isaanii, Ustaaz Kamaal Ebboodhaatiin moggaafatan caayaa isaanii, isaafillee seenaa ta'anii. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte, Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte, jaalalli keessa nabiibii waliin bagatti bobsiifte, mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte, hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate, caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte, baga dhalootaaf hambifte. Markazni kun waan hedduudha barsiisaadha jiraarra. Bu'uura harfirraa kaasee tokko jedhee hurufarra akka quraana dubbisuuf hiikkatee fi arrabni jira. Halkan guyyaa keessa taa'ee tolchee fi afaan guura, warri xumurtan quraana baga gammaddan kongira. Warri xumurtan quraana baga gammaddan kongira. Amiirra markaza irraa. Warri akka Doktor Amuu Qaasim Mandooyyuu jira. Warra akka Doktor Amuu Qaasim Mandooyyuu jira. Warra wajjin hundeessine Habiib jedhan hidhaa jira. Warra wajjin hundeessine Habiib jedhan hidhaa jira. Yaa Rabbi baase nagayaan hirmaachisii eebba jira. Yaa Rabbi baase nagayaan hirmaachisii eebba jira. Hedduu wal jaalatan dhugaa barattoonni addaan jira. Hedduu wal jaalatan dhugaa barattoonni addaan jira. Naaf gammachiisi yaa Rabbi waan isaan barbaadan mara. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte, jaalalli keessa nabiibii waliin bagatti bobsiifte, mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte, hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate, caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte, baga dhalootaaf hambifte. Barattoota markaza kanaa hundinuu mee jabaadha, wal to'adhaa, wal jaaladhaa, tokkummaanaaf jabeeffadha, wal to'adhaa, wal jaaladhaa, tokkummaanaaf jabeeffadha, markazaa fi ustaazallee bakka gaariidhaan gayadha, amiira keeysan jaaladhaa, isaan waliin tarkaanfadha, waliin deemuun barmilkiidha, addaan babahuun salphina. Waliin deemuun bar milkiidha, addaan bahuun salphachuudha. Karaa dheeraa isin eeggata, baraataa biin jiruudha. Diinii kan kee barachaadha, sodaa rabbiin injifadha. Nama rabbii isaa sodaateef wanni hundi barlaaftuudha. Kanaafuu mee isa sodaadha. Nama rabbii isaa sodaateef wanni hundi barlaaftuudha. Kanaafuu mee isa sodaadha. Yaa Rabbi naaf gammachiisi, naaf bareechiif hunda isaanii. Kanaasanii addan baafne barataaf barsiisaa isaanii. Amiiraa fi horee isaanii hunda dhiiraaf dhalaa isaanii. Naa kannee fi gammachiisi hunduma waan barbaadanii. Naa kannee fi gammachiisi hunduma waan barbaadanii. Yeroo gabaabduu keessatti naa gahiniif galma isaanii. Kaayyoo fakee isaanii galmaan naaf gahatanii. Sitti hirkatanii jiran hojjechaadha baraadini. Naaf badhaasii gammachiisi dhihoon riskii fi ilmaanii. Naaf gammachiisi badhaasii dhihoon riskii fi ilmaanii. Kan qabaniif naa dabaliif, kan hin qabne harkatanii. Hidda hundee jara maraa faayidiiniif duniyaanii. Hidda hundee jara maraa faayidiiniif duniyaanii. Kan hundee irraa hidhames yaa Rabbi baasii dhaasanii. Kan hundee irraa hidhames yaa Rabbi baasii dhaasanii. Yaa kan Nabii Yunus baasee gara qurxummiif bishaanii. Yaa kan Nabii Yusuf baasee erga hidhaa bubbulanii. Yaa kan Nabii Yusuf baasee erga hidhaa bubbulanii. Yaa kan muddaa Musaa fure balaa qoomii Fir'aawni. Arrallee suuma abdatan gabrootan kee yaa Rahmaani. Arrallee suuma abdatan gabrootan kee yaa Rahmaani. Walidhaammanne arramee asumatti haga baabsu. Walidhaammanne arrame asumatti haga baabsu. Rakkoodhaa fi yaaddoo jiru rabbiin kan koo isin baasu. Ustaaz Kamaal Ebbooliin firdawsi wal nu agarsiisu. Warra seenaa hojjetee deemuu dhalootaaf seenaa hambisu. Kullii keessan haa taasisu. Jenna malee qulqudduusu. Dhabaaf dhibee wallaalummaa mara nurraa haa facaasu. Dhabaaf dhibee wallaalummaa mara nurraa haa facaasu. Dhibee qaamaaf qalbii hubu. Dhibee nurraa haa deebisu. Diinii isaa gaarii waliin rabbiin nu haa jiraachisu. Jajjabaadhaa wal jabeessa, rabbiin nu haa jajjabeessu. Eebbisaan hundi haa eebbisu nama diinii isaa barsiisu. Eebbisaan hundi haa eebbisu nama diinii isaa barsiisu. Eebbisaan hundi haa eebbisu nama diinii isaa barsiisu. Nama diinii isaa barsiisu. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte. Jaalalli keessa nabiibii waliin bagatti bobsiifte. Mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte. Hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate. Caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte. Baga dhalootaaf hambifte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Ebboo baga dhufte. Ustaaz Ahmad Sadiq baga maqaa kanaan nu moggaafte. Jaalalli keessa nabiibii waliin bagatti bobsiifte. Mataan baduu seenaa isaanii baga maqaan jiraachifte. Hojjete waan dheertu hojjettee deeme seenaa hambifate. Caayaa ilmii arrabantee maqaa isaanii nu moggaafte. Baga dhalootaaf hambifte.